kiyyaan jawaadee miidhe kaafame rabbi sodaadhu. Juwaadee sirratti hin fichaansisu jira hangas laa oku jettee ati tokko jirta mataa keetii. Sababaa kiyyaan jawaadee miidhe. Sababaa keetiif juwaadee Akka feete na godhi jawaadee akka feete na godhi akka feete na godhi jawaadee gadhiisa. Akka fe'e bas haata barati suuraan ta'e waraabamtee Abdii jawaadee gadhiisa. Jawaadee gadhiisa. Abdi qabeete abdi qabeete duraan tinkiif awwal dura Akka feete godha. Tamam dawwali caalaa irratti. Caalaa rabbiitti jawaadee gadhiisa. Obsi ani waan takka hin beeku ani haadha tiyya hin beeku. Akka feete na godhi. Siin godhaan ol ka'i siif himaa waan dareedduu siima. Akka feete na Ol ka'i ol ka'i waan dareedduu Jawaadee siima. gadhiisa. Miilaa miti mataa na godhu siifuu wanni godhu. Akka jawaadee gadhiistu. Ol ka'i ol ka'i ol godhu. Kumee kumee kumee. Kimee garaan laaftu bareechi nama nyaadhee deemu jira. Hayyi sharkii takkaan deemsa ol ka'i dhaabbadhu. Ancaalaadhaa miti kan hin jiru. Tamam tamam dhagi mataa keetiin Akka jettaan feete na godhi ani. Akka Tamam. feete na godhi jawaadee gadhiisa. siin godha tamam. Ilmaan isaa na diyyoomsi. Daraatti bulchu jira. Tulaan maardii fuula Siga. akkana laata. Gabaabatti isi. Maardiin normaalee xabii taatu abdi. Leesh maa wanni keessa maal? Laa maardiin xabii taatu Sababni akkas taatu maali jedhatti hima. na dhiisi ati. Mee maali maali sadiisu? Maardiin xabii taatee haa waa lama murattu. Akkam muratti meetiin? Waa lama takka asi du'u Ayyee. takka furmaatee dhaamsa keetee furmaatee rabbii jii ilmaan nurraa dachaasi ilmaan caalaa ilmaan kimiyaadhaa. Kamii maal? Aslaan ee juwaadee. Jawaadee. Maal? Asirraa dhaabbata. Hoyyooyite. Maal taata? Waan taane gaa. Ati kataa kan jirtu hin beektu maardii. Maal tas na fide? Haa? Eessa bakka jiran? Xayyaarri Kursii gubbaa. kursii gubbaa galtu. Horsii gubbaa jirta xayyaara gubbaa. Achi deebi'aa kun jawaadee gaafadhu. Uffadhu baattos maardii. Gubbaa. Uffadhu duriin qullaa ishaa irratti of jire quban qabdu. Qullaa qullaa deemu Maal tas qullaa. na fide? Achi Qullaa gubbaa deemu. ilaalaa achi gubbaa. Anaas Anaa dhufu jawaadee na. Juwaadeen Achi si fide gubbaa. jiraas. Achi gubbaa laa kun oolaa. As gubbaa dhaabbatee jirti mala. Jawaadee. Achi gubbaa. Akkam ilaalaa sagaa maartii? Akkam amma kam mee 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 maal taate? Maal taate? Siin baana. Miyyoo. Maal taatan? Mee rabbi sodaatanii. Ni sodaadha rabbi furmaateen ilmaan kiyya funa jala Ati hatteeti. nama mataa tiifuu dadhabeetu. Dhageeffadhu tanaaf Niin beeksisaa fuula qabna. hattee tana deemtaati. Ee, Maaliif as Hundi sababa keeti. Egaa. Maaliif as dhufittan? Obsi abdi baru feeti sababa as dhufteef. Hundi sababa keeti awwala caalaan jaaladheetti. Ati caalaan jaaladheetteetiin akka ati caalaan heerumneef siifi juwaatee walitti isin fuudhuudha as isin fide isin dhamaasee isin lachuu dawaadhaan. Juwaadeen illee amma itti Anaa beeku. miidhata caalaa. Sababa keeti juwaadeen ilmaan isaatii waliin agarra. Jawaadee maal fide tuba sababa kiyyaan? Hayyi ati as juwaadee akkaan juwaadee asitti naafi abdiis juwaadee hija qaba. Hai. Akka Ijaarsa juwaadeen irraa bahaaree jawaadeen isa abbaa akka ilmaanii. juwaadeen du'uu feetamu akka juwaadeen nagiyaan ilmaan isaatii galu feeta. Akka jawaadeen nagiyaan galuun fadal. Hayyee akka juwaadeen nagiyaan galu feeta. Amma furmaatee irra sii dawwala takkaa caalaa irra sii dawwala. Furmaatee rabbii jii ilmaan kimiyaa kan abdi kan Mahammad irraa fuute bakka irraa fuute narraa deebisii. Halliin ta'e Amma ishee jawaadeen ni galaame. Ati tana goonaan jawaadeen ni Akka gala. fayyadamna godha. Ati juwaadeen ija ati walitti hidhaadha. Dhumicha tanaan isii fi juwaadee waliin isin gal. Eda asiniin isin darbuu ka'e maal ta'e. Juwaadeen hin bayyananne as bayyana seeni asiniin isin haa'u ka'e maal ta'e as laali. Hallayyaa kana. Bakka tana bunaan ni Jawaadee dhumta. kamee nama sirraa Juwaadee jeeqne. eda kanatti hin darbuu deema maal ta'e. Ati fayyaa qabdaa immoo. Juwaadee eda kana kana keessaan kaa'u Nama ka'e. sirraa jeeqne. Ee nama irraa ajjeeftan. Nama jijjiirra namni Juwaadeen isin nyaachuu Eh? jira. Biyyeen isin nyaachuu jira. Hordii gubbaan darbisanii. Ee Kan nama akka keessanii haala bakka Aslaan, irraa aslaan. Aslaan biyyee karaa si nyaachisu jira maarti aslaan. Aslaan koobish wanni kun ni beekati. Kootu fincaaniin si baasu jira maarti aslaan. Aslaan wanni kun maal maarti koobisha. Wanni kun dhiiraaf dawaan qabu kisin beekta. Ani juwaadee akhira dammaruufi. Si galtee Sababa kiyyaan jawaadeen miidhe kaafame rabbi sodaadhu. juwaadee sirratti hin fichaansisu jira hangas laa oku jettee ati tokko jirta mataa keetii. Sababa kiyyaan jawaadeen miidhe. Sababa keetiif juwaadee. Akka feete na godhi jawaadeen akka feete na godhi akka feete na godhi jawaadee gadhiisa. Akka fe'e bas haata barati suuraan ta'e waraabamtee. Abdii jawaadee gadhiisa. Jawaadee gadhiisa. Abdi qabeete abdi qabeete. Duraan tinkiif awwal dura. Akka feete godha. Tamam dawwali caalaa irratti Caalatti. takka furmaata irratti dawwali. Furmaata halli harkaa qabdu caalaan halli harkaa qabu. Caalatti waa ta'u Caalatti waa ta'u caalaan furmaata qabaata. Caalaa rabbiitti jawaadee gadhiisa. Obsi ani waan takka hin beeku ani haadha tiyya hin beeku. Akka feete na godhi. Siin godhaan ol ka'i siif himaa waan dareedduu siima. Akka feete na Ol ka'i ol ka'i waan dareedduu Jawaadee siima. gadhiisa. Miilaa miti mataa na godhu siifuu wanni godhu. Akka jawaadee gadhiistu. Ol ka'i ol ka'i ol godhu. Kumee kumee kumee. Kimee garaan laaftu bareechi nama nyaadhee deemu jira. Hayyi sharkii takkaan deemsa ol ka'i dhaabbadhu. Ancaalaadhaa miti kan hin jiru. Tamam tamam ee dhagi mataa keetiin Akka jettaan feete na godhi ani. Tamam. Akka feete na godhi jawaadee gadhiisa. siin godha tamam. Ilmaan isaa na diyyoomsini jawaadee gadhiisa. Tamam. Juwaadeen ba'uu feetaan maal? Eh. Juwaadeen ba'uu feenaan Caalaadhaa fi furmaatee fiidiyoon fiidiyoon taraa duraa mare furmaatee fiidiyoon teessa lameen wal jala aanti. Ta duraa furmaateef dhayti tunis caalaaf dhayti jari lameen bakka takka laala shabakaa seenanii Gammadin fiidiyoo gaafii tana waan gad dhaawatanii dhugaa haa laalanii fiidiyoo tana gad seenanii hoggaa fiidiyoo tana abdi dhaabbadhu xixiqqi injini fiidiyoo Baay'ee tana sama jiru usati. ee Abdiin tuqii jawaadee rabbii ji. fiidiyoo tana haa Ani laalanii akka feete na godhi bakka jawaadee. obsi ol ka'ii dhaabbadhu biyyee nyaadhu ee as Mana qabi. laafni. Fiidiyoo tana furmaateenii fi caalaa wal Wajjin jalaa jiran. gadhiisaaf haala ijoollee tiyya deebisii caalaa ijoollee kimiyaa deebisii juwaadee fi lubbuu baasaa juwaadee fi wareegamaa wanni samii buute dachii hin hanqattuu je juwaadeen caalaa rakkoo keessatti hin dhiisu. Arra juwaa arra caalaa lubbuu juwaadee bituu feenaan akkuma ni wareegamaaf jeessanitti ijoollee tiyya dachaasee lubbuu Akkuma haatee juwaadee. tura haatee dha magaalaa. Ijoollee namni inni harkatti dachaasu haadha harka dachaasu. Ijoollee haadha harka dachaasu caalaan bineensa harkatti hin dachaasu. Ati akka feete na godhi. Waan rabbi jedhe. Tomi, Tomi abdi duwwaadee akka maartii hidhee walirra buuse. Waan rabbi jedhe. Maartii waraana sana Bar gocha isin irratti hojjetan bar gocha bar furmaatee fi atanii hojjetan. Tamaaf akkasiin maartii dhaamsa kaayee asirratti. Ati akka feete na godhi. Ati akka feete na godhi. Anna bakka itti bar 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 Abdi akka feete na godhi. Tomi, Tomi Tomi abdi. Tomi abdi. Tomi abdi. Abdiin haa tumamu. Gadis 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 abdi. Maartiin dhaamsa kaayee. Bakka sana tumaa na tumaa akka feete na godhi. Furmaatee fi caalaadhaa dhaamsa. Haatee isi wati. Maal jettaan rabbii guyyaa qiyaamaa sodaattan. Mirkeenyummaan adda. Ijoolleen irraa deebis. Caalaan juwaadee fi wareegamaa hin jenne. Juwaadeen caalaa fi wareegama hin jenne. Lubbuun juwaadee sababaa keetti baate. Lubbuun Nuti hangam takkee eegalfne ijoollee yoomii of fudhamuu isaa. juwaadeen guyyaa meeqa jira? Arraa wajjin Jawaadee ofumtu dura dhufees. hojii ati dura dhufe juwaadeen si booda dhufe. Juwaadeen kophee miilaa dhabanii bira gartaas. Gartaas dhaamsadhaan asirratti juwaadee fi onnidhaaf. Furmaatee fi caalaadhaaf. Waan qabdu dhaamsadhu. Kun manni keessanis kana laa kottu ol seeni mana keetti. Bakka isin raqisu jirtan. Ol deemi. As keessa jirtan. Asirraa isin gataruu kan ilaalu. Isin dhabi achi achi hiikarraa balaa qabsiisa. Yalla dhaamsa kaayee kottu asitti. Dhaamsa kaayee. Furmaatee fi caalaadhaaf lubbuu juwaatee fi Seenatti argamu kunis Mr. Jawaad. Dafi immoo waan isin jette takka takka deebite asii dafi. Maal jettaan? Dish. Juwaa furmaatee lubbuu juwaadeeti. Bahuu feenaan. Lubbuu tiyya nabiiti. Caalaafis dhaamsa kaayee. Juwaadee Juwaadee rakkoon qaba lubbuun tiyya lubbuun jawaadee bahuun barbaada. Dafi furmaatee Juwaadee ilmaan juwaadee ilmaan isaa haadha dhaba guddachuu guddatan. Ammaa haadha dhaba Ilmaan guddatan. keessi deebi'uu fedhan farfu. Harmi Jawaadee biyya isaan gadhiisudha. ee Dafi juwaadee fi furmaatee fi caalaaf dhaamsa dhaami. Furmaata ta'e Dhaamsa dhaamiif. furmaata akkin jeeti akka nagaa kun akkaataa nuti itti jirru. Balaa maarra galu jirra. Garuu akka kun bareedaa si miti wanni isin hin jiru. Kimi haadha ilmaan hin nyaattu. Wanni isin barbaaddu garuu jawaadeedha siif ilmaan kee keessaa baasuun feene sababaa kiyyaan kun miidhamu jira jawaadeen illeen. Wanni hin jiru siif caalaan illeen akka ilmaan Miidhamuu miti, du'aa jawaadeen ofirratti kun ni barbaadani. Uleen faayidaa raba. Faayidaa raba. Jeessin abdala isaan haa duuba. Faayidaa Ee raba. ati haa duutomi siif caalaa Wanni dhuma akkas isin hin jiru taane. caalaa fi furmaate ilmaan kan mi'a deebisaadhaa jawaadeen haa galu ilmaan isaa keessatti.